Akka multan dhaggeeffattoo ta'aaf du'aatota TV mo'aa nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana dubbii waaqayyoo sa'a amanamaa sabara hundumaa hojjetu. Isa qabaddee fuula keessan kana jiru. Halluu baqannoo galaan ni jedhama.

An dhufee Israa'eliif boqonnaa nan kenna jedhe amma suwaaqayyoo fagootti anatti mul'ate saba kanaan an jaalala bara baraatiin si jaaladheera kanaafan gaarummaa kootiin si dhiyeessee an deebisee sin ijaara ati jabaattee dhaabatta yommuu si'a durba Israa'eel. Dhiibbee kee fudhattee kaa'atee gammachuudhaan hin sirbita Ati deebitee gaarota Samaariyaar dhaabaa wayiniin dhaabbattaa? ija saattis atumti hin gammadda. Barri itti eegdoonni gaarota efreem gubbaa dhaabatanii sagalee sanii ol fudhatanii Ka'aa gaara xiyoonitti iddoo waaqayyoo keenya jirutti oliin baanaa jedhan hin dhufaa ameen. Me waaqayyoon kadhanna. Yaa waaqayyoo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos waan nagaan nu bulchiteef si galateeffanna. Nagaan immoo kan oolchituu fedhakeef jaalala keeyyatamu. gooftaa halkan kana keessaa. waan baay'ee nama miidhu jala dabarsite bariiga namaa ifa guddachaa adeemutti kan nu kaasese galansiifata bara jireenya keenya hundumaayyuu gara ifa guddachaa adeemutti nu baastee akka nu guddiftuuf si kadhannaa dubbii jaalalaa dubbii qalbii namaa haareessee jabeessee dhaabustu qaba nutti dubbadhu maqaa ilma kee yesuus kiristoosifattee.

baay'ee sagalee dinqii tokkodha. Mogos bamidira bada mogos haa ganyu jedha afaan Lafa duwwaa, lafa ona lafa dheebuu, lafa bela lafa goga achi keessatti dufe simbo kenna. Inni wajjin yoo ta'e nama duukaa yoo ba'e iddoon kamiyyuu simboo namaa ta'a iddoon kamiyyuu surraa namaa ta'a iddoo siin gad deebi'aa baay'ee gadi bu'aadha jettanii simboo namaa ta'a warra baabuloonirraa hafani hambaadha warra dubbatu kun hambaadha. Isaan lafa onaa keessatti simboo argatanii jedha. atam dinki la. Simbo arga chudu wa miti. Fara tola ni la la mu kofa miti. An ufe israeli boko nana Ari isa di ba warra bablo ni kankai. -kan. Rakisa moticha bablo ni kankai. Alkanif guyabok on nankabani. Aara galfiin qabani keessi isaanii duubi isaanii goolamaadha rakkataadha jeeqamaadha ani dhufee tanaan saba kanaaf boqonnaa naanna kenna jireenya waaqayyoo fi koo yeroo ammaa kana haalii nuyi keessa jiru maal fakkaata? Wantoti baik ye bizi nama godan Wantoti baik ye sammu nama adik Wantoti ye nama kabatani. Wantoti sunyata ni agana bat uwa. Fufata ni agana bat uwa ni. Namutuma nagaan jirata ga Wantoti jirinyi nagaana bat uwa ni. Wantoti baik ye tu jirata. boqonnaa eessatti argadha kan jedhan. Yeah. Faarfannaa durii tokko jireenyi ulfaate boo'ichi aannan yoo baay'ate iyyuu iddoo ani tuffee jedhee aragal fadhi ኑሮ እየከበደ ችግር እየጠና እፎ የምልበት ተዘጋጅቶልኛል ጀ ናቆጳሄረ ጀ ይሄ ጉያም በቆና ጀር ማልጀዳ ፋርሳ ጃተሜ ጃራት ዮላልተኒ የሮባ ኤዱ ብሱንጃለጠ ሰገሌ ከና sagalee jireenya keessa darbinudha waan ta'eef maal jedha sagaleen kun boqonnaa kudhanii lakkoofsa kudhanii kaanee immoo dubbifnu yaa waaqayyoo ati nu qorteetta akka meetiin qorame ilaaluus nu ilaalteetta ati gara kiyyoo sanaatti nu geessite wanta gadi nama qabus dugda keenyarra keesse. Ati namoonni mataa keenyarra akka adeeman goote Ibiddaaf bishaan keessa darbinee utuma ta'uu iyyuu ati bal'ina itti nu baafatee jira. Afaan Amaaraatiin "Wadee Raafxaa Waaxxaa" gara boqonnaa itti nu baaftee jira. Gara bal'inaa itti nu baaftee jira. Dhiphina keessaa, muddeema keessaa, cinqii keessaa, abidda keessa dabalatee, kiyoo keessa dabalatee.

hundinuu gara kookoo ta'anii boqonnaanis ni kennaa jedha waaqayyo boqonnaa qaba kutaa kana keessatti saba dhiphate kana saba jeeqame kana ammas waaqayyo fagoo ta'anatti mul'atee saba kanaan an jaalala bara baraatiin si jaaladheera kanaafan gaarummaa kootiin ofitti si dhiyeessa.

refa renee jettee reeffakee renee jedhuun waaqayyo garuu gaaf tokko akkas jedheen beeku jaalala bara baraanansa jaalladhe keessan deebi'uun gaabbu kanaaf eegga gaafichaa isaa wajjiin deemsa jalqabnee mitiitiin guyyaa gadameen saada nu uumee jalqabee amma guyyaa har'aatti amma guyyaa ammoo nu fudhatuutti dhufe. nujaalata namoota baay'ee takka nujaalala ture takka immoo nu jibbani namooti baay'een takka ufitti nu kabu ture booda immoo achi nu kabani inni garuu jalala bara baraati yaa umsa biyya lafaa kanaarraa darbee biyya waaqarraarra wajjiin jiraataniin jalala bara baraan nu jaalate kanaaf boqonnaan sinii kenna warri billaa irraa hafani warri du'a irraa hafani warri ariisaa irraa hafani boqonnaa argatu jedha waaqayyo. Firoota koo dhugumaan waan waaqayyo boqonnaa fiduu isinitti fakkaatu laata haala isin keessa jirtan keessatti. Wantoota garaa keessan dhukkubsan madeessan keessatti dhugumaan waaqayyo waan boqonnaa fiduu fakkaatu laata. Macaafi qulqulluun boqonnaan fidaa boqonnaan ta'aa jette aara galfiitu ta'aa jette facaasanis biqilanii haamanii galfatu jette kanaaf namoonni gara waaqayyoo ilaaluun gara waaqayyootti deebi'uun yaada keenya waaqayyootii hidhuun baay'ee barbaachisaadha namooti baay'een biizidha akka maartaa. yaa amaa artaa, yaa amaa artaa dhiyeessuus eennaan waan baay'eetti gurgurtaa waan barbaachisu waan xiqqoo tokko yookiin waan tokkodhaa maaliin immoo eennaan miila koo jala taa'anii barachuudha waaqayyo isa jalatti tasgabboofnee gabjennee asiis achiis quba kaa'uu dhiifnee hamma guyyaanni fiigicha kenya biyya lafaa kan irraa xumuratti godhutti.

kabajaatu jira simbootu jira fiixa anba'umsa tu jira waaqayyo si wajjii na ta'u aatti garuu utuun kadhatiin utuu waaqa keetoo fi hin kenniin fiigdee manaa bahi haa kadhannuume yaa waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus kiristoos samni bililaa guddaa hafe sami dhuunii hafe.

gooftaa koo abbaa koo harka kenya qabna miila kenya kara keenya buusi qalbii keenya arraba keenya dhugaa keenya dubbachiisi nama fudhatee bada of tuulummaan nama fudhatee bada haanni xuraawummaan nama fudhatee bada. si waaqayyootti hafuun karaa jireenyaatti nama geessa sitti akka nu gargaara waan nagaan nu hubishee fi siyaa galatu nagaan immoo nu ooyise daa'imawwan mana barumsaatti barsiisota hojjettoota mootummaa hojjettoota dhuunfaa isaan gargaare yaa waaqayyu gadi bahuuf ol keenya eebbisiin waan nut harkaan qabnu waan tach tachkoonu humna keetiin eebbaaf fayyinaafa ta'u. Goftaa kanan gootaas yaa galadhu dubbii jireenyaan nu eebbisi dargaggoota laali yaarsolii laali warra mana oolanii laali warra xiyyaaraaf konkolaataan yaawaaqayoo geejjiba garaagaraan socho'anii isaanii laali biyya nagaan oosh gaaddisa nuu ta'e dhukkufattoota sirrii raciisan laali mana kanoolanii laali waajjira isaanii kanoolanii laali.

Waaqayyoo fula isaa sinii fa'ibsu sin itti araaramu. Waaqayyoo isaa keessa itti adeemsu nagaa isaas guutummaatti ni faa Maqaa kan ilmaatti. Kana fuula qulqulluutti waaqayyoon keenya tokko. Ameen. kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameraa dirree haraa dababaa Akkasumas hojjettoota mu'aamaraan waaqayyoo sinaa eebbisu jechaa ergaa kanaa yommuu waaqayyoo faara tolaadhaan gara kee hin dhufa abdiin kutatiin guyyaa gaarii.